ጥግ እንደነገርኩሽ ቅድም ጥግ ድረስ መሄድ የምችል ሰው ነኝ። እሱን ደግሞ ካስፈለገ እንዲህ እንዲሆን እኔ እሱን እንደዚህ ሆኖ ማየት አልቻልኩም። ከአቅሜ በላይ ስለሆነብኝ ነው። በቃ እዚህ የመጣሁትኝ ከአቅሜ በላይ እንዴ ጎዳና ላይ እስከ መቀመጥ ቅሞ ጠጥቶ አጭሶ የማያውቅ ልጅ እንደዚህ ከሱሶች በህይወቴ እኔ እሱን እስከማውቀው ድረስ በህይወቴ እንደዚህ አይነት ነገር ሲያደርግም አይቼ አላውቅም በፍጹም። ግን ዛሬ ላይ ጎዳና ላይ ወድቆ ሳየው ውስጤ የተንገበገበው ገብቶሻል። አስፈላጊ ከሆነም በህግም ደረጃ እንዳረሳለን፣ ትልቅ ደረጃ ማለት ነው። ገብቶሻል። እኔ ይሄንን ነው ልልሽ የምችለው። ከልጁ ህይወት ውጪ አንደኛ ነገር ከ family ዎቹ ውጪ ልጆቹን ያሳድግበት። ሱመያንም ለቀቅ አድርጊያት። ምስኪን ምርጥ ጥሩ ሚስት እንደሆነች አውቃለሁ። ከእሷ ጋር contact አለኝ። ሁሉን ነገር እያንዳንዱን ነገር አውቃለሁ። ስለዚህ ከመሀላቸው ውጪ። እሺ ገባሽ አይደለም? እኔ ብዙ ማውራት አልችልም። ለአንቺ መንገር የምፈልገው ነገር ይሄንን ነው። ሱመያ በጣም ምርጥና ጥሩ ሚስት ናት አውቃለሁ። በጣም እየተንከራተተች ነው። በጣም ብዙ መስዋዕት ከጎኗ ነኝ ሁሌም ደግሞ ማለት ነው። እና ደግሞ ለሰኢድ ማስተላለፍ የምፈልገው ሰኢድ እኔ አለሁልህ ማምጣት ከዚህ Dhageessanii jirtu warroota hin dhageenyeef yookaan immoo viidiyoo kana hin arginee fi liinkii Sumayyaa jalaa yuutuuba Sumayyaa jalaa koomentii jalqabaa irratti piin gootee jirti. Saniin booddee gaafa gatuuttanii viidiyoo kana dhaqee isinii baasa jechuudha. Warroonni argitan argitanii jirtu. Sumayyaanis himtee jirti waan ta'eef viidiyoo keessatti jechuudha. Akkasumas immoo jechuudha koomentii jalatti yoo na gaafattanis liinkii isaa fidee sheerii isinii godha. Koppii godhee fidee liinkii koomentii keessan jala isiniif hin kaa koomentii naa barreessaa yoo barbaaddan jechuu kooti yoo hin argine warroonni argitan immoo itti akka rakkoo hin qabu. Akkasumas immoo jechuudha maal jechaa jirti mucayyoon kuni akkuma beektanii hiriyaa obboleettii Sa'idooti jechuudha maal jechaa jirti jireenya Sa'idoo faa keessaa ba'ii. Sa'idooni takkaa caatii qaamee hin beeku. Sa'idooni takkaa bakkee rafee hin beeku. Sa'idoo nuti bakka guddaatti isa abdanna bakka guddaatti isa eenna malee sadarkaa kanarra ga'aa namni jedhee yaadi tokkollee hin jiru jette maatiin hedduu cannaqame maatiin hedduu dhiphate baqa jette ani viidiyoo sanni kaleessa barandaa yookaan immoo caatii qaamaa awwaara keessa ciisaa warroota bakka itti galanii waan nyaatan waan dhugan hin qabne mana hin qabne mana kiraayii kaffalachuu hin dandeenye wajjin gaafa bakkeetti argitu hedduu qalbiin koo na rifate baqa obsan fixadhe jette ani takka viidiyoo waraabee hin beeku takka miidiyaa irratti ba'ee dubbadhee hin beeku jette dhugumaan ani reefuun arge akka kiyyatti ani takka hin argine reef hin arge jechuudha yeroo jalqabaatiif jechuudha. Kan aariin na baasisiisee akkan viidiyoo waraabu kan na godhe ayyuudha jette ayyuuni silkiitti dawwaleen dadhabe jette yeroo hundumaayyuu silkiitti hin dawwala silkii hin kaastu jette har'as borisitti hin dawwala silkii hin kaastu akkasumas immoo sagalee nan qabaa fi akkasumas immoo barreeffama nan barreessaa fi uumamaa tokkoyyuu inni ilaaltu baqa jette afirra darbeeyyuu nama kan biraatti silkii ishee kenne akka isheen ilaalchi godheetan ture jette hundumaayyuu hin diddee homaa na dhaga'uu diddee na tuffatte jette maatii biyyaallee jette hin kabaju hin tuffatte jette namni baqa silkii si barbaade namni hin dubbisin hin jiru jette kanaaf jennaani guyyaa har'aa miidiyaa irratti ba'ee dubbadhe malee ba'eeyyuu hin dubbadhu hin ture takkaayyuu namni sagalee koo hin dhageenye takkaayyuu namni hafuura koo hin beeku sababii ayyuutti aaree miidiyaa irra ba'ee jette kanaaf jennaani ani si dhabeen jira si argachuu hin dandeenye. Keessaan silkii narraan kaastu natti sin dubbattu waan ta'eef kan amma sirraa barbaadu jireenya Sa'idoo faa keessaa ba'i. Sumayyaan akkuma arginu nama gaariidha. Sumayya baay'ee jaalladha, baay'ee kabaja, iddoo guddaa fi qabaafi. Kanaaf jennaan kan jireenya Sa'idoo jeeqe, kan bultii Sa'idoo diigee, kan bultii Sumayyaa diigee ijoollee wajjin bakkee keessa tan karaattattu yookaanis immoo ijoollee wajjin bakkee keessa deemtu kan godhe si mataa keeti. Kanaaf jennaani dirqama isaanirraa ba'uu qabda. Deemi jetteen. Mindinna okay. Silkii koo bulluqee. Kanaaf jennaani jireenya isaanii keessaa ba'i. Ani jireenya isaanii keessatti lammata si arguu hin barbaadu. Maatiin kee hedduu cinqamanii hedduu dhiphatanii jiru biyyarraa. Anillee hedduu tokko cannaqame hedduu tokko dhiphadhe. Jireenya isaanii barbadeessitee jirta jeexxee jirta. Kanaafiyyuu keessaa ba'i. Yoommoo jireenya isaanii keessaa hin ba'uu lakki hin deemu jettee ani sin qabsiisa. Amma mana murtii amma mana seeraa Deemuu nan danda'a. Kanaaf jennaani kabajaani ulfinaani deemii jetteen. Hiiki jetteen Sayidoodhaan illee. Kan sii dhaamu hiiki jetteen, siif hin taatu, jireenya kee jeeqxee jirti, argaa jirra. Ayyuu argaa jirra, kabaja hin qabdu, namaaf kabaja hin qabdu, ollaaf kabaja hin qabdu, hiriyaaf kabaja hin qabdu. Kun sin madaaltu jetteen. Kun sin madaaltu waan ta'eef hiikii jetteen Sayidoodhaan illee. Mee maal jettu isin? Rakkoo bar. Rakkoo jaba bar. Sumayyaa ani hedduun jaaladha jette. Sumayyaan amala qabeettiidha. Sumayyaa waa hunda kiyya jette, dhugaa rabbii. Sumayyaanii hedduu tokko jaaladha, bakka akka hiriyaatti ilaala malee, akka hiriyaa yookaan immoo akka obboleettii tokkotti ni ilaala malee, ani akka sayyuutti Sumayyaan ilaalu, hedduu tokko jaaladha, hedduu tokko kabaja. Kan amma dhufee jireenya ishee jeeqee haadha mucaa olii gaddeemsisuu ta'e isheedha waan ta'eef ishee hayiiku Sa'idooni jettee. Kanarraan immoo ani Sa'idoos Sumayyaas ofittiin fudhaa jette. Ofittiin fudhaa. Jarman jirti jedhameti. Jarman. Jarman kun fagoodha. Ninja aluma mitiira. Biyya doolaaraati natti fakkaata. Nuti biyya riyaalaa jirra, doolaaraa miti. Biyya doolaaraati natti fakkaata. Jarman sooressa natti fakkaata. Akka Kanaadaa fa'a. Amriikaa amma kan biyyi guddaan Kanaadaa fi Amriikaadha miti. Jarman maali? Xiqqoo homaan jedhu natti fakkaata. Jarman ninjaan beeku. Achi kottu sin gargaaraa jetteen. Ani waan dhabe tokko hin qabu. Kottu. Silleen dadhabu, ijoollee keelleen dadhabu, Sayidoolleen dadhabu, kottu jetteen. Kam godhu gaa, Sumayyaan onnee qo'ette, isheen immoo waamaa jirti. Otuu datte. Utuu datte daqeedhaani koomentii jalatti barreessaafi. Dhugaa rabbi daqeedhaani Sayidoon duukaa bu'u. Ayyuu kophaatti afaarta giiftii koo, hundumtuu sitti duule gaa. Jechuun hundumtuu sitti duule ayyuu. Eessa abbaa gaditti ayyuu koo? Wayne wayne wayne, eessa lixxa ayyuu koo, eessa lixxa? Kunoo sayyuun sitti duule, sayyuun sin qabin. Sayyuun, a'uuzu billaahi mina sheexaana rajim. Sayyuun sin qabin. Sayyuun hamtuudha bar, qabdee si reebdi. Anaaf sayyuun koo tokkoyyuu warreebneerra bar. Dhugaa warreen warreebne isin sayyuu wajjin. Amma isheen na reebu moo natu reebe? Natu reebe xiqqoodha. Natu reebe dhugaa. Albaasee haadha si albaasee hin bade. Ayyuun si reebdi dhugaa. Nufti Jarmaniin. Wallaahi natti ayyuun qallee akkasii jira. Lafa gurgurtee deemti. Dhugaa rabbi mana Sayidoon bitee sana qabdi laattee isa gurgurtee deemti malee naftu. Jarmanii sanas hin haftu jechuudha. Kanaa mannaa an akka yaada kiyyaatti wallaahi hin kolfu. Kolfa miti, waan kolfanii miti. Ani tasuma kolfa tun hin beekin hin kolfa. Ana gaafa hin qalladu wanni hiikuu miti, gargar hiikuu miti. Malee beektu, haraarsuu, gorsuu, dhiisi jedhanii bakka tasgabbeessuu dhimma Sa'idoo, maaredha Sa'idoo koo, maaredha Sa'idoo koo jettee yoo dhiiste gorsanii hin qajeelti. Ayyuuni akka kooti gorsitee hin qajeelti, waan qajeeltu natti fakkaatti. Kanaafuu arrabsuu, doorsisuu, sammuun sayyuu binneedha bannaa taachuu. Maraatti garaana nyaatti iyyuu immoo hundumtuu gaafatti duulu immoo jaaladhu gaalaan. Dhugaa rabbi. Uff, miskinatti janaa nyaatu waan fuudha kanaan du'e. Na arsitii manas harka dhibar na arsiti. Nama Sumayyaatti bu'u, nama Sumayyaa tuqu hin jaaladhu. Maaliif jennaani Sumayyaan nama hin tuttuqa. Sumayyaan nama xuxxe itti sokke rakkoon qabu, garuu Sumayyaan immoo nama hin xuxxu. Kana bar kan nama aarsu. Way ayyo, rabbi siif halaafisu gaa, hundumtuu sitti duule. Hundumtuu sitti duule ayyo, amala keeti. Kun hundaa hojii keeti. Unatana hojii keeti. Hojii kee abidda quba keesse. Sa abidda itti quba keesse bar. Fayyaa abbaa nagaa calla boonaan gubeetti boodide. Amma yoo na duukanaan akkam godhu. Akkas ijoollee keenya nagaa isin hin gaafanne, salaamata isin hin gaafanne, dhiifama guddaa.